gababa miti harkisa kanama Inun kanese kakumba semana Manara gune kankoba Jalih nagaf arari jala liwa Kanyu karaf kalati jorta hundu marrat isini fawayetu Kabajamu jala temu urbitu de genitiu Akam jurtu nagaki sanfaya kisani Anupulitin kisambayi nagakoti Wak iyo ni nagake bayi se guddaha galatomu Sini li nagakatatan abdin kaba Wak iyo nagake nyakam bayi se gudda Makansa kanibhani hato jurtu tinjal lata Gah gargar banne turri Dara madana kanatu video jembeku Bayi busy ta urrankan ka ijutuda Galini wak iyo fatu gawamma Wak iyo nagargari sindi buki sindi targa minzira jechuun jaalladha waaqayyo gaariidha yeroo hundumaa'e akkam jirtan isin nagaa keessanidha miti anillee jira kunoo waaqayyo guddaa galatoomu ramadaan akkamittiin isin qabee jira hojiin akkamittiin isin qabee jira egaa hamma guyyoota xiqqoo taatee waan ta'eef jajjabaadha isiniin jechuun dhaamsa kuusa jalqabaata isatti aansuutiiniti immoo arra waaqayyo na gargaaree barnoota mata dureen isaa Namni barbaadee of argate jireenya haaraa jiraachuu eegala jedhu kan wal wajjiniitiin barannu kan walirraati barannu ta'a jechuudha. Kanaatiif chaanala kootiif haaraa warri taatan subscribe gochuun dagatiina. Subscribe godhaa mallattoo notifikeeshinii fuula dura jirutti tuquutiin viidiyoon kan agarsiisan naqabu taasisa. Chaanala kootiif immoo maatii kootaatanii kan jirtan yoo viidiyichi gosiniti tolitti hiriyoota keessaniif sheer godhaa jechuun jaalladha. Egaa. Mata dureen har'a irratti wal wajjiniitiin dubbannu namni barbaadee of argate jireenya haaraa jiraachuu eegala mata duree jedhu irratti jechuudha. Waaqayyo maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u. Kana jechuun maal jechuudha? Barbaadanii of argachuu jechuun maalidha? Waan jedhu kan wal wajjiniitiin ilaallu ta'a. Egaa namni barbaadee of argate jireenya haaraa eegala kan jennu namni immoo akkamittiin of barbaada of barbaaduu jechuun maal jechuudha kan jennuu fi gaaffiin jiraachuu danda'a. Of barbaaduu jechuun namni tokko jireenya isaa keessatti sadarkaa haala inni keessa jiraachaa jiru keessatti maaliirran jiraachaa jira maal hojjechaa jira oolmaan koo deddeebiin yaada kootii deddeebiin ilaalcha kootii deddeebiin hawwii kootii maaliidha jedhee inni namni of ilaalu inni namni of gaafatu inni namni sammuu isaa irratti ofuma isaatiin gaaffii deddeebisu of barbaaduu jechuudha jechuudha. Egaati barbaadanii of argachuun immoo namni tokko jireenya isaa keessatti maaliin hojjechaa jira jedheetu gaafa ofuma isaatiin ofii gaaffii of gaafate oolmaa isaa jireenya isaa baqa waan baay'ee irratti namni ofuma isaatiif gaaffii ofii sammuu isaatiif taasisee gaaffii gaafa of gaafate gaaffii isaa sanaatiif immoo ofuma isaatiif baqa deebii ofiif deebisa jechuudha akkana yoo jedhu. Fakkeenyaa fi ani hamma jireenyi ani keessa jiraachaa jiru yookiinis immoo oolmaan ani keessa oolaa jiru namoota akkamii wajjiniin oolaa jira maal hojjechaan jira yaanni koo maal keessa deddeebi'aa jira dubbiin arraba koo maal akkamiidha jedhee of ilaalee wantoota kun immoo wanta namatti hin tolle yoo ta'e. Waan sanarraati bilisan ba'a jechuudha nadni isaanii waan kana fakkeenyaaf jechi ani dubbadhu tokko obboleessa obboleettii koo hin gaddisiise yookiin ittiin tolu yoo ta'e waan sana mootii baqqaa jedhee sammuu qabansiisee wanta kanatti deebi'uun qabu wanta kana dhaabuun qaba jechuun jecha hamaa obboleessa koo obboleettii koo gaddisu tokko fakkeenyaaf. Anatti tolee yookiin ana na gammachiise jechuu danda'a namna sanatti immoo hin tolu yoon ta'e gaaffii of gaafattee maaliif baqa wanti kun akkamii waan tolumu waan hin tolle waan mijatu waan hin mijanne jedhee ofuma kootiif gaaffii ofii taasisee baqa yoo namatti hin tolu ta'e waan kana dhiisuun qaba inni jedhu of barbaadee of argadhe jechuudha. Egaa of barbaaddee gaafa of argatte jireenya haaraa jalqabda. Jireenya haaraa jalqabu jechuun gaachi ati jireenya kee keessatti waan hunduma kee haala keessa deddeebii wuloo keetii gaafa of ilaalte gaafa of argatte jireenya haaraa jiraata. Jireenya haaraa inni jedhuun kun kaleessa wantoota nama fakkeenyaaf akkuma sila dubbadhee ture jechoota koo keessatti jechi nama tokko gaddisiisu jechuun jecha obboleessa koo obboleettii kootiin tolle tokko dubbadheera yoon ta'e jechoota sanarraati immoo adda bahee waan biraa wajjin waan nama sanatti toluu danda'u gochuun qaba yookiin immoo jireenya koo keessatti wanta
jireenya koo isa kaleessaa isa dhiingadda irratti fooyyee argamsiisu, isa narra irra jiraachaa jiruutti boruu koo kan fooyyee argamsiisu nan jiraadha jedhee innin ani sammuu koo amansiisee innin ani baqa ejjennootiin amantiidhaan kana gochuu nan danda'a jedhee itti deemu suni jireenya haaraa eegaleera jechuudha. Jireenya haaraa eegaleera kan hin jedhugaa baqa yaadota kaleessaa dogongoroota kaleessaa sanarraati gabaabumatti adda baheera jechuudha. Egaa kanaatii fi jireenya keenya keessatti yeroo hundumaa of barbaaduun nu barbaachisa. Gaafa of barbaanne gaafa of arganne jireenya waaqayyootu tolu jiraanna. Jireenya boqonnaa nuuf laatu jiraanna. Jireenya gammachuu kennu jiraanna jechuudha. Garuutii immoo of hin barbaannu yoo ta'e yeroo hundumaa yaaduma tokko keessa deddeemina yoo ta'e baqa yaadootuma xixiqqoo yaada dhimma hin baasnetti sammuu keenya yeroo dhaatii gara yerootti guyyaadha gara guyyaatti burjaajessaa oolla malee jireenyi keenya fooyyeen argatu jechuudha. Sababbiinsaayyuu of hin barbaannu waanuma nutti dhufe dubbanna, waanuma nutti tole hojjanna, iddooma nutti mijate oolla, namuma argine wajjin oolla yoo ta'e jireenyi keenya inni boru fooyyeen qabu yeroo hundumaa yaadni keenya, hojiin keenya, jireenyi keenya idduma sana deddeebi'aa ooluudha jechuudha. Kanaatii fi jireenya keenya keessatti of barbaaduu of gaafachuun irra jira jechuudha. Waan tokko eessa hin jiraa? Maal hojjechaa hin jiraa? Nama akkamii wajjin oolaa jiraa? Karaan kun na baasa moo nan baasu? Karaan kun na jiraachisa moo nan jiraachisu? Inni kun na imalchiisa moo nan imalchiisu? Jennee yeroo hundumaatti jireenya keenya keessatti gaaffii of gaafachuu qabna jechuudha. Akkasumaatiin garuu calma jennee garuma garaan nu geessetti garuma miilli nu geesse waanuma arrabni keenya dubbate dubbanne waanuma nuti mijate foon keenyaaf mijuu ta'e goona taanaani jireenyi keenya waaqayyootti irra hin tolu jechuudha. Jireenya waaqayyootti hin tolle jiraanna jechuun immoo egaa abaaramuudha kun. Maaliifiin jireenya keenya keessatti jireenyi keenya yoo waaqayyoon gammachiise jireenyi keenya yoo namatti illee ture nullee boqonnaa argachuu dandeenya. Haala keessa jiru sanatti keessatti gammadnee jiraachuu dandeenya. Turtii qabnu keessatti baqaa jireenyi keenya jireenya gammachuu qabu ta'a, nagaa qabu ta'a jechuudha. Kanaatiif yeroo hundumaa oolmaatii gara oolmaatiitti sa'aatii gara sa'aatiitti maalan hojjechaa jireenya maal keessa hin jira jennee haala jiru sana keessatti of gaafataa deemuu of barbaadaa deemuutu nurra jira jechuudha. Dhaloonni yeroo ammaa of barbaaduu irratti baay'ee rakkoo qabna. Egaa kana baay'ee dubbachuun nan barbaachisu ofuma keenyaatii fi of ilaaluu nu barbaachisa jechuudha. Sababbiinsaayyuu argaa moolla miidiyaa adda addaa irratti wantoota adda addaa argaa oolla jechuudha. Kanaaf dhaloonni yeroo ammaa of barbaaduu irratti rakkina baay'ee qabu jechuudha. Waanuma dubbuma isaaniitti dhufe dubbatu, akkuma barbaadan jiraatu, namuma fedha wajjin jiraatu jechuudha. Sanaatiif inni suni garuu waaqayyootti hin tolu jechuudha. Waaqayyootti hin tolu dubbiin keenya inni akka barbaannetti dubbannu gochaan keenya imalli keenya adeemsi keenya waaqayyootti hin tolu jechuudha. Gaafa garuu jireenya keenya keessatti of barbaanne haala keenya mijeeffanne isa har'aa kanarra immoo boruu koo fooyyeffachuun qaba jennee jireenya waaqayyootti tolutti gaafa jiraanne waaqayyoon nutti gammada jechuudha. Waaqayyoon nutti gammada jechuun jireenyi keenya waaqayyoof qajeelee jechuun akka waaqayyoo jaallatutti jiraannee irra taanaan jireenya keenya waaqayyoof akka tolu akka waaqayyoon nutti gammadutti jiraannee irra taanaan eebbifamoodha nuti jechuudha. Egaati galanni waaqayyootiif haa ta'u biyya lafaa kanarratti wantoonni baay'een ni ulfaatu jechuudha. Yeroo baay'ee wantoota karaa kallattii adda garaatiin karaa waaqayyoorra nama fiisisantu baay'atu faayidaa fakkaataniitu ikoonoomii fakkaatan dhalootatti seenu jechuudha. Sanaafi waaqayyo haala jirru keessatti yeroo qabnu keessatti of barbaaduu akka dandeenyu haala keenya jirru keessatti of madaaluu akka dandeenyu waaqayyo naaf isiniitiin haa gargaaru. Barri yeroo kun yerittiin bara dhumaati gara bara dhumaatti ariifataa deema. Addunyaan kun yeroo ammaa kanatti haala sodaachisaa keessa jirti jechuudha. Kanaaf immoo nuti waaqayyoo nu haa gargaaru akka yeroo hundumaa of barbaadaa jiraachuu dandeenyu. Kanaaf yoo nuti of barbaannee arganne, yoo nuti jireenya haaraa eegalle, yoo nuti jireenya waaqayyootti tolurree jiraanne dhaloota dukkana keessa jiranirree barbaaduu dandeenya jechuudha. Dhaloota karaan jalaa badirree barbaaduu dandeenya jechuudha. Kanaaf
yero hundumaati ol makenya kiset of barbaadu nu barbaachisa jechuudha turtiin ko inni harra kana fakkaata waaqay nagar gaare mo barnoota yookiin gorsa biraatiin haga walitti deebinuti nagaan naftura jechuun jaalladha baaye sin kabaja baaye sin jaalladha viidiyoo nan shini hojjo dhiyoo sin jalete iyo ta keessaniif sheer godha yaada keessaniis koomenti jalati naaf ka hunde gatina wanti sirreessu wanti dogongoro yoo jira dogongoro yoo jiraate nama dogongora ko nattimu weel nan fudhadha baay'een jaalladhas nama akkasii namni dogongora nama ilaalee namatti yookiin ittiin hamatu yookiin callisu yookiin nama taazzabu natti hin tolu jechuudha never kanaaf namni dogongora nama ilaalee waan akkanaa kana sirreessi waan akkanaa kana hojjadhu jedhee isa daareetti namatti himee baay'een jaalladha kanaaf guddaa galatoomaa isiniin jechuun jaalladha turtiin koo inni har'aa kana fakkaata jajjabaadha ammoo isiniin jechuun jaalladha haala jirtan keessatti nagaatti.